TikTokiin yeroo ammaa kana namoota baay'eedhaaf carraa banee jira. Namoota duraan hin beekamne baay'ee gara fuulduraatti fidee akka isaan beekaman godhee jira jechuudha. TikTokiin yeroo ammaa kana namoota baay'eedhaaf madda galii ta'ee jira jechuudha. Akkasuma yeroo ammaa kana TikTokiin jireenya isaanii jijjiiranii jiru jechuudha namoonni baay'een. Fakkeenyaaf mucaas yoo itti argitan kana ilaaluu dandeessanii. Mucaan kun addunyaa irratti akka inni beekamu TikTokiin shoora guddaa taphatee jira. Kanaaf namoota akkana kana baay'ee gara fuulduraatti baasaa jira jechuudha TikTokiin. TikTok irraa namoota baay'eetu akkasuma galii gurguddaa argachaa jira jechuudha. Akkasuma namoota baay'eetu TikTok irraa qarshii baay'ee hojjechaa jira jechuudha yeroo ammaa kana akkuma beekamu. For your surprise haga ammaatti namoota baay'eetu akkaataa itti akkaawuntii TikTokii banatan akkaataa itti TikTok banatan namoota baay'eetu haga ammaatti hin beekne jechuudha. Kanaaf gaarraan tanaa akkaataa itti TikTokii banatan akkaataa itti akkaawuntii TikTokii banatan jalqaba irraa haga dhumaatti steepiidhaan tokko tokkoon jechuudha isin agarsiisuuf hin deema jechuudha viidiyoo irraa kana keessatti. Kanaaf viidiyoo kana jalqaba hanga dhumaatti ilaaluu hin dagatan isin jaa namoonni haaraa taatan barumsa adda addaa akkaawuntii kanarraa waan argataniif jecha YouTube kana subscribe gochuudhaan eegalaan isin jaa viidiyoo kana ammoo namoota steepiitiin TikTokii banatan hin beekneef share gochuudhaan eegalaa akkasuma viidiyoo kana like gochuudhaan eegalaan isin jaa amma garuma viidiyoottiin isin dabarsa garuma viidiyootti achi dabarra gaammaan tana. Kanaaf kabajamtoota daawwattoota kiyya TikTokii banachuun hedduu salphaadha yeroo ammaa kana. Kanaaf TikTokii banachuudhaaf jalqaba maal isin barbaachisaa? Appilikeeshina TikTokaa isin barbaachisaa jechuudha. Appilikeeshina TikTokaa isin barbaachisaa. Appilikeeshina TikTokaa kun eessarraa argama yoo jettan Play Store irraa argama jechuudha. Play Store keessan irratti argama. Egaa Play Store maal jettanii yoo gaafachuu dandeessanii Play Store jechuun iddoo irraa appilikeeshinoota nu barbaachisan irraa buufannudha jechuudha silkii keenya irraa. Play Store jechuun appilikeeshiniin isaa kana fakkaata kun akkuma isin agartan kana silkii keenya irratti appilikeeshiniin Play Store kana fakkaata. Kanaaf appilikeeshinii Play Store kana qabaachuu qabdanii jechuudha iddoo itti appilikeeshinoota irraa buufattanidha wanti kuni. Kanaaf ammaan tana appilikeeshina Play Store kanarra gattu gadheetiin TikTok kiyya achi keessa deemee achirraa download godhadhaa jechuudha. Kanaafuu haala isin agartan kanaan irra gattu gadhee jira. Yeroo irra gattu gadhu akka isin mul'atu kanatti banama jechuudha. Play Store'n haala kanaan banamee jira. Play Store'n keessa yeroo haala kanaan banamu kana fakkaata Play Store'n. Kanaaf gara jalaa kana bakka search jettu tanaatu jira. Bakka search kanaatu jira Play Store kanarra jechuudha. Kanaaf iddoo search kanarra gattu gattaniiti appilikeeshina TikTok kana search gootanii jechuudha. Kanaaf iddoo search kanarra yeroo haala kanaan click yeroo nan godhu haala kanaan naa baasa. Kanaafuu iddoo kanatti TikTok jee barreessuun hin danda'a jechuudha. TikTok jedhee yeroo nan barreessu haala kanaan TikTok jee naa fida. Kanaafuu TikTok jedhu kanarraan gattu qaddaa yeroo nan irra gattu qaddu haala kanaan appilikeeshina TikTok naa fida jechuudha. Appilikeeshina TikTok kun kana fakkaata. Kanaafuu namni haaraa taatan appilikeeshina kana gabbuufachuu qabdanii jechuudha. Silkii keessan irratti TikTok jechuudhaaf maal godhuu qabdanii appilikeeshina kana gabbuufachuu qabdan jechuudha. Appilikeeshina gabbuufachuu yeroo barbaaddan fuula isaa duratti open jedha nama kiyya kana dura waan inni gabbuufadhee jiruuf open jedha kan keessan ammoo fuula isaa duratti install jedha jechuudha. Kanaafuu fuula isaa duratti install ka jedhu sana gattu gochuudhaan appilikeeshina kana install godhachuu qabdan yookaan ammoo silkii keessan irratti gabbuufachuu qabdanii jechuudha iddoo kanatti. Anamma kana dura gabbuufadheetiin jira waan ta'eef jecha appilikeeshina TikTokii kiyya open jedha. Kanaafuu open ka jedhu kanarra gattu gadheetiin appilikeeshina TikTokii san banadha jechuudha. Appilikeeshina TikTokii lamaatu jira jedhee isinitti meetiin jira. Tokko TikTokii guddaa kana yeroo ta'u inni kaan ammoo TikTok Lite kan jedhamutu jira jechuudha. TikTok Litein san kun kana fakkaata akkasinitti mul'atu kanatti TikTok Lite jedha jechuudha yeroo isin agartanii. Kanaaf TikTok Lite kanas yoo barbaadan TikTok Lite kana gabbuufattanii yoo barbaadan ammoo TikTok guddaa gabbuufattanii anamma kan inni isin gorsu TikTok guddaa kana gabbuufachuu qabdan jechuudha silkii keessan irratti. Kanaaf TikTok guddaa kana keessa isin setting baay'ee kan sirreessuu dandeessanii TikTok Litein setting baay'een qabu akka TikTok guddaa kanaatti jechuudha. Erga gabbuufattanii booda ni bantanii jechuudha appilikeeshina TikTokaa kana ni banattanii. Anamma appilikeeshina TikTokaa waan hin duraan qabuuf jecha silkii kiyyarraa gara TikTokaa deemeetiin appilikeeshina TikTokaa kana banadha jechuudha. Haala kanaan naaf banaa jira egaa TikTok Litein jechuudha. Yeroo isin irra gattu qattan appilikeeshiniin TikTokii kun kan keessanis haala kanaan isinii banaa jechuudha. Haala kanaan laaluu dandeessanii. Kanaafuu TikTok mataa keessanii yookaan immoo akkaawuntii TikTokaa kan mataa keessanii banachuu barbaadanii akkaawuntii TikTokaa kan mataa keessanii banachuudhaaf maal gootanii gara jalaa kanaa maddii kanarratti jechuudha. Gara maddii kanatti mii ka jedhu kanaatu jira. Mii kan jedhu kanarra gattu qachuu qabdan jechuudha yookaan ammoo akkaawuntii kanarra gattu qachuu qabdanii jechuudha. Mii ka jedhu yeroo isin gattu qattan haala kanaan gara fuula kanaatti isin fida jechuudha. Gara fuula kanaatti isin fida. An amma kana dura akkaawuntii waan hin qabuuf jecha select an akkaawuntii naan jaa. Isin amma akkaawuntii waan hin qabneef jecha maal jetti sign up ka jedhu kanaatu jala kana jira jechuudha. Sign up ka jedhutu jala kana jira. Kanaafuu sign up ka jedhu kanarra gattu qattanii sign up gochuu dandeessanii. Karaa biraatiin yoo barbaadan isa kana fuula kana X kana tuqxanii irraa remove gochuu dandeessanii yoo nama kana dura TikTok qabu taatan jechuudha. Yoo nama hin qabne taatan ammoo akka isinitti mul'atu kanatti fuula kana isinii fida fuula kanarraa
profile erga jedhee booda following tokko hin qabdanii, follower illee hin qabdanii, like illee hin qabdan jechuudha. Maaliif TikTok accountii hin create hin godhanne waan ta'eef jecha. Kanaafuu TikTok accountii create godhachuudhaaf akka isinitti mul'achaa jiru kanatti gara jalaa kanatti sign up ka jedhu kanatu isiniif dhufa jechuudha. Sign up ka jedhutu isiniif dhufa. Sign up ka jedhu kanarra gattu qattan jechuudha. Yeroo isin irra gattu qattan haala kanaan gara fuula kanatti isin fida. Amma kana dura waan hin accountii qabuuf haala kanaan naaf fida. Kanaafuu isinis yoo haala kanaan isiniif fide gara jalaa kana sign up kan jedhu kanatu jira. Kanaafuu sign up kan jedhu kanarra gattu qachuu qabdan jechuudha. Sign up kan jedhu kanarra gattu qattanii. Kanaaf yeroo isin irra gattu qattan haala kanaan sign up gara gubbaatti isiniif fide, login ammoo gara jalaatti isiniif fide jira. Sign up kan jedhu erga dhufee booda use phone or email kan jedhu kanatu jira. Yoo barbaadan lakkoofsa bilbilaa keessaniin TikTok keessan banachuu dandeessanii, yoo barbaadan ammoo emailii keessaniin banachuu dandeessan. Kanaafuu alamaan kanaan banachuu dandeessan jedhu TikTok keessanii. Anammaan tana emailiin banachuu barbaada. Use phone or email ka jedhu kana yeroo takka irra gattu qattan jechuudha. Yeroo isin irra gattu qattan haala kanaan jalqaba irratti lakkoofsa bilbilaa isinii fida. Nuti amma lakkoofsa bilbilaa osoo hin taane emailiidhaan banachuu barbaadna waan ta'eef jecha lammadaa kanarra haala kanaan asirra fidanneeti iddoo kana fidannee iddoo kanarra gattu qannaa jechuudha. Iddoo email jedhu kanarra. Kanaaf iddoo email jedhu kanarra yeroo nuti gattu qannu email address nuun jedha jechuudha. Email address nuun jedha. Erga emailiitti barreeffatanii booda next ka jedhu kanatu jira. Next ka jedhu kanarra gattu qachuu qabdan jechuudha. Yeroo isin next jettaniin password akka isin uummatan isin gaafata jechuudha. Password akka isin uummatan isin gaafata. Kanaaf TikTok irratti password jabaa uummachuu qabdan jechuudha. Password keessan jabaachuudhaaf asitti tokkoffaat kaaraktiriin isaa yookaan immoo lakkoofsaan 8 hanga 20 ta'uu qaba jechuudha. Yoo xiqqaate 8 ta'uu qaba. 8 gadiin isin irraa hin fudhatamu jechuudha. Password keessanii. Itti aansee walitti makaa qubee lakkoofsa akkasuma special karakterii adda addaa kana kan akka hashtagii kana fa'aa ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu walameen kana guuttachuu qabdan jechuudha. Password keessan kasirrii itti galfachuudhaaf. Kanaafuu password iddoo kanatti hin galfadha jechuudha. Nammaan tana password jabaa tokko laaleetiin itti galfadha. Fakkeenyaaf haala kanaan password keessa guutee jira. Garuu amma kan hin guutin maali? Password kiyyan walitti makaa qubeetii fi special karakterii keessa hin qabu jechuudha. Kanaafuu yoo xiqqaate walitti makaa qubeetii fi lakkoofsa akkasuma special karakterii ta'uu qaba. Garuu ammaan tana special karakterii itti ni daane waan ta'eef special karakterii itti dabaluu qabdan jechuudha. Fakkeenyaaf hashtag itti dabaluu qabdanii. Haala kanaan password kiyyan ammaan tana iddoo lachuutu right naa godhee jira jechuudha. Haala kanaan yeroo right isiniif godhu password keessan sirriidha jechuudha. Kanaafuu password jabaa kana erga itti guuttattanii booda next ka jedhu kanarra gattu qattanii jechuudha. Yeroo kana guyyaa isin itti dhalattan isin gaafachaa jira. Guyyaa itti dhalattan fakkeenyaaf ji'a kam akka ta'e as keessaanii filattanii fakkeenyaaf ji'a Meey kanaan filadha jechuudha. Haala kanaan ji'a erga filattanii booda guyyaa isaatis haala kanaan oloofuudhaan olii gadi ooftan isiniif deema. Haala kanaan oloofuudhaan guyyaa isaa filachuu dandeessanii haala kanaan nama guyyaa isaanii filadha. Haala kanaan ergaan filadhee booda waggaas haala kanaan isin gaafata. Waggaas haala kanaan ooftanii waggaa itti dhalattan haala kanaan ni argisiiftan jechuudha. Yookaan immoo itti guuttattanii maaliif TikTok irratti akkaawuntii keessan create godhachuudhaaf yoo xiqqaate waggaa 18 ol ta'uu waan qabdaniif TikTok waan kana isin gaafata. Kanaafuu waggaa 18 ol akka taatanitti itti guuttachuu qabdan jechuudha. Anama haala kanaan itti guuttadha jechuudha. Baraan dhaladhee haala kanaan itti guuttadheen jira. Erga bara dhalattan haala kanaan guuttattanii booda next ka jedhu kanarra gattu qattan jechuudha. Yeroo isin next ka jedhu kanarra gattu qattan haala kanaan add your profile name jechaa jira. Maqaa TikTok keessanii akka isin itti barreeffatan isin gaafachaa jira. Yoo barbaadan skip jettanii bira darbuu dandeessanii. Anammaan tana maqaa TikTok kiyyaatiin itti barreeffadha jechuudha. Maqaa TikTok ka barbaadan itti barreeffatan jechuudha. Iddoo kanatti fakkeenyaaf maquma barbaadan barreessuu dandeessanii. Anama Jundi vlog jee itti barreesseetiin jira. Jundi vlog jee ergan itti barreessee kun amma maqaa TikTok kiyyaati jechuudha. Kana booda kanaafuu itti aansee maaliin godhaa create ka jedhu kanarra gattu godheetiin TikTok kiyya create godhadhaa jechuudha. Yeroo an create ka jedhu kanarra gattu godhu haala kanaan TikTok ni kiyya create naaf ta'ee jira jechuudha gaa'ii. Okay jettaniin iddoo kanatti yeroo isin okay jettaniin haala kanaan isiniif banamee jira jechuudha. TikTok keessanii kana maqaa TikTok keessan banattanii jirtanii TikTok keessan banachuu keessan laaluudhaaf maal gootanii iddoo gara gadii kana iddoo mii jettu kanarra gattu gochuudhaan profaayila keessan ni banattanii. Profaayila yeroo isin banattan akkaataa kanaan TikTok keessan isiniif fida jechuudha ammaan tana. Haala kanaan TikTok keessan isiniif fida iddoo kana dhuftanii Jundi vlog ka jedhu amma naaf fidee jira jechuudha maqaa kiyya. Kanaaf yoo barbaadan tap to create ka jedhu kanarra gattu gochuudhaan viidiyoo create gochuu dandeessanii viidiyoo itti upload gochuu ni dandeessan jechuudha. Kana fakkaata gaa TikTokiin keessan jechuudha. Kan isin create godhattan kan isin haaraa uummatan kana fakkaata. Profile picture itti galfachuu barbaadan bakka mallattoo kanarra dhuftanii iddoo kaameraa kana dhufuudhaan kaameraa kanarra gattu gochanii profile picture keessan itti galfachuu dandeessanii. Yeroo isin irra gattu gattan take photo ka jedhutu jira. Yoo barbaadan photo itti kaasuu dandeessanii. Select from gallery ka jedhutu jira. Yoo barbaadan gallery keessan keessaa fidachuu dandeessan jechuudha. Kanaafuu
From gallery irra gattu qottan haala kanaan gara gallery isin oofuudhaan haala kanaan akka isin itti galfattan isin gaafata. Kanaafuu kana keessa takkuma laaltanii itti galfattan amma haala kanaan yeroo irra gattu qaddu akkatti haala kanaan sirreeffachuu dandeessan jechuudha. Haala kanaan sirriitti akkanatti haala kanaan erga sirreeffattanii booda footoo keessan eegasii seef ka jiru kanarra yeroo isin gattu qottan profaayilii keessan fidee seef isiniif godhaa jechuudha tiktookiin keessanii. Kanaaf amma profaayila kiyya seef naa gochaa jira akka isinitti mul'atu kanatti. Itti aansee ammas username isin gaafata jechuudha yeroo isin haala sanaan gattu qottanii username tiktook keessanii akka isin itti guuttan isin gaafata jechuudha. Username ka jiru kun maqaa tiktookaa jalatti kan argamu san jechuudha. Maqaa tiktookaa keessanii jalatti mallattoo jedhamuun kan argamu san username jedhama. Kanaaf username san namni baay'een TikTok default kanaan jiraata. TikTok default kanaan arga jechuudha nama baay'ee irratti username kana sirrii miti jechuudha. Kanaafuu username keessan itti guuttachuu qabdanii username keessan itti barreeffachuudhaaf username ka jiru kana argattu qattaniiti haala ka duraan jiru kana default kana irraa hayxanii username keessan itti barreeffatan jechuudha. Fakkeenyaaf jecha barbaadan jechuudha. Anamma fakkeenyaaf Jundi vlog yoo jeen haala kanaan jechisa yoo jiraate ni jira isinin jaa yoo jiraachuu baate ammoo hin jiru isinin jaa couldn't update username try another. Kanaafuu yoo jiraate ni jira isinin jaa yoo jiraachuu baate ammoo hin jiru isinin jaa. Kanaafuu fakkeenyaaf lakkoofsatti dabaluu dandeessanii haala kanaan lakkoofsa yeroo itti dabalu haala kanaan raayitii naa godhee jira jechuudha. Yeroo raayitii isinii godhu username sana jira jechuudha. Kanaafuu username kana create godhadheen jira waan ta'eef jecha save ka jiru kanarraan gattu qadda. Save ka jiru yeroo nan gattu qaddu set as username ka jiru kanarraan gattu qadda jechuudha. Yeroo nan gattu qaddu haala kanaan gara fuula itti aanutti na dabarsaa jira. Eegasii gaa haala kanaan naa fidee jira jechuudha tiktookiin kiyyaa. Okay, yoo barbaadan follower isinii fida follower kana follow ka jiru kana argattu gochuudhaan follow gochuu dandeessan jechuudha. Namoota isinii fida namoota isin beektan isinii fida. Kanaafuu haala kanaan tiktoka keessan create godhannee jirra abbaa barbaadan follow godhachuu dandeessan jechuudha. Ammaan tana asirra abbaa barbaadan follow godhachuu dandeessanii. Haala kanaan nama follow gootanii san booda namni illee follow isinii godhaa jechuudha. Amma nama 3 follow godheen jira. Namni follow na godheen jiru 0dha. Like illee namni na godheen jiru maaliif video fe'een jiru waan ta'eef jecha namni like na godheen jiru. Kanaaf maqaan TikTok kiyya Jundi vlog jaa username kiyya maali Jundi vlog 5 ka jiru kana jechuudha. @ ka eegalu kana ammaan tana guuttannee jechuudha. Jira kana maqaa fi username edit gochuu barbaadan mallattoo edit jettonaatu fuuldura kana jira. Mallattoo edit jettonarra yeroo isin gattu hiixan haala kanaan isinii fida. Maqaa asirra gattu gochuudha mallattoo qalama kanarra gattu gochuudha maqaa keessan edit gochuu dandeessanii. Akkasuma username keessan mallattoo qalamarra gattu gochuudhaan edit gochuu dandeessanii. Bio keessan ammoo mallattoo pilaasii kanarra gattu gochuudhaan bio keessan TikTokin keessa waa'ee maalii akka ta'e barreeffama wayii itti barreeffattanii jechuudha. Barreeffama wayii itti barreeffattanii kanuma gaa TikTok create godhattanii jirtan jechuudha haala kanaanii. Kanaafuu yoo viidiyoo uummachuu barbaadan mallattoo viidiyoo kan walakkaa jirtu kanarra gattu gochuudhaan viidiyoo keessan create godhachuu ni dandeessanii jechuudha. Kana fakkaata gaa akkaataan itti TikTok create godhattanii walumaa galatti barumsi irraa kana fakkaata gaahi. Barumsi kun yoo isinitti toles channel kana subscribe godhaa. Viidiyoo kiyyas like gochuudhaan nama baay'ee bira akka ga'u naa godhaan isiniin jaa. Barumsa TikTok kan biraatti walitti deebinaa nagaatti.